Yuuniversiitiin Dambi Doolloo erga baruuf barsiisuu eegalee waggoota 3 lakkoofsee jira. Yeroo eegalettis dipaartimentoota 36 qofa irratti ture. Kun immoo gahaa waan hin taaneef fedhii hawaasa naannoo dabalataan qabu yuuniversiitichi bal'inaan qorate kaarekuleemii haaraa 18 labsee jira. Kaarekuleemiin haaraa koree seeneetiif dhiyaate murtoo argate kunis kallattii hojii yuuniversiitichi fuulduratti qabu kan dhugoomsuu fi bifa roadmaappii mootummaan qabate irratti hojjechaa jiruun akka ta'e pirezidaantii yuuniversiitii Dambi Doolloo Dr. Lataa Tasfaayee kan eeran. Sagantaa digirii jalqabaatiin 14-18 ta'aniif digirii lammaffaatiin immoo sagantaa digirii lammaffaatiin 4 kan bannu jechuudha. Inni kun keessumaa yuuniversitoota biyya kana keessa jiran callisanii kanaan dura sagantaa isaanii yeroo banan tokko tokkorraa ilaaluudhaan yookaan koppii gochuudhaanidha kan banamaa ture. Hamma garuu mootummaanis kallattii ni kaa'ee jiru bifa roadmaappii yookaan immoo tarsii barnoota haaraa kan baranaa ka'ee hojiirra oole ni jira jechuudha. Dipaartimentoonni haaraa qorataman kun yaadota koree seeneetii sadarkaa garaagaraa irratti hundeeffamaniin walitti dhufuun kan qindaa'e mirkanaa'e ta'u itti aanaa pirezidaantii yuuniversiitii Dambi Doolloo damee barnootaa Dr. Bulii Yohaannis kan dubbatan. Kaarikulamiin saabjektii kolleejii sun itti dabaluu barbaade irratti pirezidaanti ta'e guyyaa 3 seeneetiin taa'ee qorachaa kan ture. Yaada dabalataa kan kennaa ture koomenti godhee turtii guyyaa 3 booddee. Komiteen addaa immoo irratti hundaa'ee kolleejota kaarikulamii kana dhiyeessatanii wajjin walitti dhufuudhaan isaan immoo si'a lama erga wal ga'anii kaarikulamoota itti haa dabalamu jedhame kana diteel gadi fageenyaan qoratanii har'a akkuma isin agartan seenetiif akka dhiyaatuuf dabarsaniiru. Inni kun seenetiin keenyas wanta jiru har'a maree yaada dabalataa itti dabalee. Approve godheeraa jechuudha. Miseensonni koree seeneetii kaarikuleemicha mirkaneessan akka himanitti. Kun immoo banamuunsaa tokko waa lamaaf fi faankshiin godha. Waa lamaaf tajaajila laata. Inni kun jalqabaa'i tajaajila hawaasa kanaaf kennamu daran bal'isaa hawaasi kun nu wajjiniin hojjechuudhaaf socho'uudhaa fi carraa bal'aa kennaaf hawaasa kanaafi inni biraa immoo yuuniversitii kanaafis beekamtii kenne maqaa yuuniversitii kanaa Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessattis beekamtii akka inni argatuu fi ga'ee guddaa taphata jedheen amana. Dipaartimentoota naannoo wajjin wal simatan kanneen akka agri biizinas vaaluu cheen manaajimenti kanneen jedhaman fa'a fakkeenyaaf akka kolleejii keenyaatti maarkeetiing manaajimenti kan jedhan sirna. Gabaa wajjiniin kan wal qabatu akkasumas gama fayyaatiin dipaartimentoota baay'eetti dhiyaate. Dipaartimentoonni dhiyaatan kunii hawaasa naannoo tajaajiluu darbanii gumaacha biyyattiidhaaf gumaachan hedduudha jechuudha. Gama biraatiinis yuuniversitichi bara barnootaa 2013 mana barumsaa addaa banuun barattoota 240 barsiisuuf hojjetamaa jiraachuu pirezidaantii yuuniversiitii Dambi Doolloo Dr. Lataa Tasfaayee kan dubbatan. Ergami yuuniversitii keessaas tokko hawaasa tajaajiluudha. Kanaaf mana barumsaa addaa nuti bannu kun kutaa 9 ka'ee hanga kutaa 12 barna yeroo jalqabaatiif mana barumsaa kutaa 9 kan eegallu jechuudha. Kana yeroo jedhu wanti hunduu qophaa'ee miti. Keessumaa mana barumsaa kana ijaaruudhaaf lafa karaa magaalaa gaafannee jirra. Lafa yeroo nuu kennamu akka yuuniversitiitti mana barumsaa kana ni dhaabna jechuudha. Ammaaf garuu bara 2013 bakkeerra kan jiru. Kan makaan yesuusiin nuuf kenne isa sana kireeffachuudhaan achitti eegaluufidha jechuudha. Barataa 240 fudhannee daree 6tti daree 1 keessa barataa 40 kan qabu ni eegalla jechuudha.